Osoo ani yuutuubii keessa laalee deddeebi'u jiru viidiyoo xiqqishaa tokkoon arkee isinii himuufi laakiin osoo isiniin himne daqiiqa takkanaa kana waqtii keessan irraa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya akka namni hundi beeku ani biyya Arabaatti dhaladhee guddadhee alhamdulillah isiniin jaa waan isinii qabadhee isinii dhufeef waan biyya Arabaa ta'u keessiilee fi qisasa qisasa waan jedhaniin hin beeku jalattiin isinii kataba daawwattoota kiyya waan an afaan Oromoo hedduu hin beekneef niin baradha inshaallah isinii wajjin waan an afaan Arabaatiin jiru afaan Oromootiin jalattiin isinii barreessa. Okay, waan hin qabadhee isinii dhufe akkuma beektan kana daawwattoota kiyya keessiilee biyya Arabaa jiruu fi rakkoon hundi jirtu waan isin hin daawwanneef kana hunda rakkoon maali rakkoon afaan wal dhabu. Nuti afaan Arabaa haasawna isinis afaan Oromooti waan bareedaadha laakiin wanta waan isin achi ta'uu hin beekne akka isin himuu fi daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Waan biyya Arabaa jiru yoo beektan waan mataa isin ajjeesu waan nama maraatu tokko afaan kana isinii himuuf hin dhufe. Daawwattoota kiyya osoo viidiyoo hin eegalle nama hedduutu isin keessaa na daawwatee khalaas qota. Maaliif maaliif akkana isin maaliif na daawwattan okay na jaalattan tamaam anis isiniin jaaladha. Daawwattoota kiyya subscribe like godhaa. Akka nama isinii himu namni kun meeqa harka 80% naaf hin goone subscribe dhiifama wajjin namni na laalu kun jala gabbu'ii daqiiqa umrii keetirraa maal daqiiqa sagantii takka illee sirraan fudhattu tuqaa takka qofa subscribe like comment xiqqishaa tokko na barreessi yoon beene illee tuqaa takka akka guyyuu jennu amma eegallu viidiyoo keenya wajjin. Kana ni gartanii kuni umrii isaa amata 98 jariimaan inni godhe amata dila kana booda as baate. Manni murtii waan itti murteessan ati khalaas mana hidhaa keessa jiraatta. Waan feetillee yoo taate mana hidhaa keessaa sin baafnu. Waan inni godhe ammaan tana isinii hima. Ni gartanii namtittii tana umrii isii 97. Namtittiin tun armalaadha. Kophaa isii jiraatti. Kophaa isii mana keessa jiraatti. Khalaas amata dila kana hunda isiin kophaa jiraatti. Isaan waan biyya alaa ta'eef biyya alaatti abbaan tana waan irraa haasawnu daawwattoota kiyya. Isiin khalaas namni wajji jiraatu hin jiru isiinis khalaas karaa du'aa achi deemtee jirti daawwattoota. Kanaafuu mana keessa hin teessu. Alaa hulaa dura gabbaatee teessi nama ol deemu nama gad deemu ollaa isii wajji haasawti mee kanaas rakkoo isaa laalaa kanaas wajjiin haasawaa. Isiin waan isiin dullamte jirtuuf khalaas warri ollaan isii warri isii bira jiraatu hundi isii sirri beekan waan isiin hedduu hedduu ala teessee isaanii hojii dubbachuu gisa takka takkaas ni dhukkuba mana keessa ifirraa teessee gadi hin baatu. Ni beektanii duraan duraan nama gaasxaa waan rakkoon jiru waan tahee biyya keessa dhufanii akkanatti hulaa dura nama darban duraani kun dhufanii hulaa dura nama darbanii deeman. Namtichi dhufee gaasxaa kana lafatti darbu laakiin inni hin darbu harka kannaa fi waan isiin dullomtee hulaa dura teessee yookaan mana keessa teessee yoo isiin ala hin baane hulaa itti dadhawee akkamii fayyaadhaa haboo je'eeni sassalaamee biraa kutaa khalaas inni nu umrii isaa kana hunda isii beeka waan inni gaasxaa kennuuf. San booda daawwattootaa fi hordoftoota kiyya namtichi kun gizee guyyaa duraa dhufee kaasetaa darbuuf isin hin jirtu hulaatti dadhabee hulaa dura kaayeef. Guyyaa lammataatis akkana guyyaa sadaffaatis akkana. San booda ollaan isii ni ajaa'iban. Kaatiriin hulaa dura maaliif hin teenye? Kaatiriin duraan nu wajjin haasoftii guyyaa lama sadii of yoo haftee guyyaa shanaffaa fi akkana ni gabbaati nu wajjin haasoftii. Ijoollee tokko shafii naanaan kannitii isin ijoollee isii ijoollee ijoollee waan isin hin qabneef akka ijoollee isin laatti ijoolleen isaa ni dhaban hulaa dura. Haboo Kaatiriin eessa jirti jedhanii warra isaaniitti himan. Warreenis ka'ee hulaa itti dadhabee guyyaa lammaffaa guyyaa sadaffaa san booda hoggaa dhufanii ilaalan manni isii mana guutuu miti, imaaraa miti, manni isii doora takkaffaadha. Mana basiixa tokko, mana nama miskiinaa tokko, foddaan banaadha, ulaan ammoo cufaadha. Hoggaa isaan dhufanii ulaatti dadhabanii dadhabanii dhaban ijoolleen umriin isaanii gaa 17 18 haa isaan haboo jedhanii foddaa isii arganii mee hottuu foddaa kanaan isii ilaalla. Hoggaa dhufanii foddaa kanaan kana gammillatan waan isaan argan waan isaan argan waan hedduu hedduu nama mararuu isiin huccuu isii osoo irraa tokko hin jirre isiin dullatti irraa akkuma beektan ammaas iqtisaaba itti tahe booda mootummaan gizee dhuftee mana keessa isiin xabcaan guyyaa hedduu turte guyyaa jaha afur mana keessa teessee osoo ollaan hin hubatin dura hoggaa mootummaan dhuftee isii ilaaltu kunoo isiin duuteeti ammas qaamni isii qullaarra ictidaa'atu irra mul'ata. San booda basamaata isii fuudhanii ammas dhiiga mucaa sanii yookiin osoo inni seenuu foddaan mokkana if tuqee if dhukkubse dhiiga isaa fuudhanii isiis fuudhanii hoggaa haakima geessan akka hubaytan duraan bara 1964 gaafa sun manni haakimaa akkanaa miti duraan waan inni kompiitaraa fi intarneetni hedduu hin jirreef duraan waan hundi haa ta'u qalamaa fi daftara barreessaniituma kaayan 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 gaafni sun gaafa jaahilummaati yaani isaan gaafa isa isii fuudhanii khalaas maraamaranii namni tokko as hin baane khalaas waan ta'e kun hedduu qabbanaawee jira ammas dubbiin hedduu hedduu turtee jirti irraanfatan amma yoomii yoom isii eenyututu isii aktasabee baraa fi guyyaa alhamdulillah waan addunyaan taxawwaramtee jirtuuf waan intarneetni jiraatee sistemni jiraatee DNA jiraatee bara 2099 fuudhanii dhiiga mucaa kanaa haa foddaa gubbaa argan fuudhaniiti marammaran hoggaa marammaran kunoo namtichi kun Deevidii asirratti isin ol baasa maqaa isaa Deevid. Okay, Deevid kana hoggaa beekan ilaalamee amata meeqa amata meeqa dibiree dibiree laal haqni yoo fedhe bakka fedhe hin baasu. Hoggaa isaa fuudhanii osoo isan fuune marammaranii dhiiga isaa hoggaa isaa as ol baasan ati bara kana namtichi kana ajjeeftee khalaas ati mana mootummaa keessa jiraatta akka viidiyoo duratti isin hime walaa ati umrii tee guddaa kana nuti hin naqu waan nuti amma sin murteessinu ati nama ajjeeftee bara akkanaa fi akkana isaa umriin isaa guddoo tanaa itti khalaas umriin isaa fi fuudhumtee jirti xiqqoo fi akka inni du'u nunu khalaas kan hunda booda rabbiin hunoo haqaa isii baasee kaasiranii rabbi rahmataa godhuuf viidiyoo kaanitti adda barru. Viidiyoon kun Waan inni tahe bara 2026 baatii 8ffaa tana mucayyoon Masritti waan kun tahe Masritti tahe. Mucayyoon tun maqaan isii Marwaadha. Hunoo footoon isii tana. Guyyaa 4 dura isiin khalaas heerumuu fi dura isiin heerumuu fi gabbaatee beeloo arusaa, fistaana arusaa qopheessuuf. Isiin akiid arustittiidha, arustittiin beektan qopheessuu feetii, if bareechuu feetii, waan isin amma heerumuu deemtuuf. Daawwattoota kiyya, waan tahee isii fi geeleen isii gizee mana beeloo irraa gabbahanii ilaalan dhaabbataniiti gartanii kana haa ala dhaabbatee foonii fi kana kana gurguru achi dhaabbatanii, ni kootu, ni bitannaa Marwaa, foon kana as teenyeeti, baharaatiitu isaan dura jira, bahara kana gubbaa teenyee qilleensa bareedaa kana wajjin achi tatteenyaa jetteen. Marwaanis okay, yalla, osooniin an sirraan deemne si bashannansiisaa jetteen. Kootu yalla. Isaan gizee bitatanii achirra taa'anii nyaatanii, geeleen isii tun, rabbi rahmataa godhu, wallahi hedduu hedduu nama marara. Geeleen isii tun hoggaa yaattee fixxe, harkaan dhiqadha jettee, baharri kun akkana waan irra taa'an qaba, nama hedduu taa'uu danda'a. Salfii taa'aniiti miila achirra rarraasanii, ammas galaanni isaan jala jira. Achi gizee dhaabbatanii, gizeen geeleen isii ifirraa fixxee harka dhiqachuu feete, guggadatteetuma isiin taa'u jirti. La subhaanallah, osoo teessee harka dhiqachuu jirtuuti haatee kufte achi keessatti. Mucayyoonis daakuun beektu, Marwaanis isii daran hin dandeessu. Haateeti geelee isii jalatti gabbuute. Gisee gabbuute isii fi geeleen isiitu hin danda'an daakuu isaanii, achi keessaa bahuu hin dandeenye. Ka'aniiti dhiira lamaa jira achi laal. Gisee san, subhaanallah, namni tokko achi hin jiru. Haa gisee hunda halkanii sa'a 3 akkana nama hedduu achi jiraata, laakiin namni tokko achi hin jiru. Kophaa isaanii fi dhiira lamaatiitu jira. Dhiirtii lameen hoggaa isaan agartee isaanii gabbuu hin dandeenye. Isaan dhiirtii lameenuu ni beekan, daakuu ni beekan, nama hedduu gargaaranii jiran duraanillee. Warri isaanii isaan daakuu ni beekan jedhaniiti mootummaaf himanii jiran. Onoo bishaanis hedduu hedduu gaffagaata, bishaan hedduudha. Isaan akkas hin seene. Hoggaa dhufanii kaan hogguu gabbu'ee, "Kottu na gargaari," isaan lameen harkaa qaba, "Kan na gargaari," jeen. Kunis hoggaa gabbu'ee, hayyee, gabbuu hin dandeenye. San booda dullacha tokko deemu jira. Osoo dullacha kun deemu waan achi keessa sossuu arge, bahara keessa waan sossuu arge. San booda nama tokko dhabeeti. San booda mucayyoo Marwaa jedhaniin tana beeke achirraa. Achirraa gizee harkaa akkana jetteen, inni dullacha khalaas isaanirra jiranii, khalaas warra keessanitti hima jedhee hoggaa cehee isaaniif himu, warrii fi gandi hundi bishaan kun hedduu hedduu rakkoodha, namni gabbuu hin danda'u yoo mootummaa taate malee. Mootummaan gizee san hoggaa itti himan, mootummaan dhufteeti hoggaa gabbu'anii ilaalan, dhiira tokko dura sa'a 2 gizee ta'an mucaa tokko gabbaasan. San booda saahiba isaa gabbaasan. San booda geelee isii gabbaasan. Kun hundi guyyaa tokkotti hin taane, daawwattoota kiyya. Mucaa dhiirti lameen guyyaa tokko baate, bas sa'aan hedduu adda fagaataa, subhaanallah, waan daqiiqaa takkatti. Hoggaa dhiira lameen baasan, guyyaa 5 taa'aniiti saahibtittii isii san baasan achi keessaa. San booda guyyaa 8 hanqa arraa kana Hanga ammaan tana viidiyoo isinii maru jiru Marwaan hin argamne. Dhiirtii sadeen dhalaa, dhiirtii lameenii fi dhalaan sun dhala takkitti baatee jirti, isiin gadi hin baane. Insha Allah hoggaa isiin baate isiniifin hima. Yoo yumkin namni beeku hin jiru, yumkin isiin hin kufne, yumkin isiin hin kufne, yumkin ni kutte, namaa fuudhe. Kanaatitu yaada mootummaa keessa jira. Kana yoo isiin bahara achi keessaa yoo baate, daawwattoota kiyya, isiniifin hima. Kana wajjin, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, nagaatti naa bulaa. Like fi subscribe hin irraanfatina. Ammaas nama na daawwatee kutu jala gabbuu sakantii takka sirraan fudhattu tuqaa takka godhi, subscribe, like, comment takka na katabii. Khalaas, hanqasumaan sirraa fedha. Nagaatti, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, viidiyoo biratti wal agarra yoo Rabbi jedhe.